akkam jirtu nageenyi badhaadha jechaati. Har'a mata duree barnoota bu'uuraa keenya jalatti qubee afaan Oromoo fakkiidhaan baranna. Ani Abdiisaa Bancaati. Inni keenya akka itti aanutti itti fufa. A adurree. Bishaan caacirracha daa'ima ati daa'ima qabattee nutti agarsiisu jirti. Eeboon meeshaa waraanaa uummanni keenyatti fayyadamu. Fardi geejjiba yaabbiif oolu yommuu ta'u, gaalli hoolaan kanaa kaas biratti mul'atu kanaa. Ijji kaas biratti mul'attu kanaa jechuudha. Jaldeessi kanaa. Kubbaan meeshaa taphaaf ooludha. Kaas biratti suuraadhaan arginu. Leenci mootii bineensota bosonaa as bira suuraan mul'atu kana. Manni namni ta'e mana harkatti qabateetti nu agarsiisu jira. Namni dhiiraaf dhalaa jennee addaan baasuu kan dandeenyu suuraa biratti asitti ka'amedha. Odaan kana caayaa Oromoo jechuudha. Paan qubee ergisaa waan taateef jechi afaan Oromoo paadhaan eegalu hin jiru. Qocaa fudhachuu dandeenya. Qaaf akka fakkeenyaatitti. Raafuun isa kana. Saawwan kan jennuun kana yoo ta'u, tokko isaa sa'a yookiin loon jechuu dandeenya. Teessoo kan jennuun kaas biratti mul'atu kana. Uleen meeshaa ishee kana. Ulee jedhamti. Vaas akkuma paa qubee ergisaa waan taateef jechi afaan Oromoo paa vaa irraa ka'u hin qabnu. Weenniin isa kana suuraadhaan jechuudha. Xiyyaara yookiin xayyaara jechuu dandeenya. Geejjiba qilleensa keessaati. Yaa'ii kan jennuun wal ga'ii uummanni Oromoo kanatti taa'u kana agarsiisuudhaaf. Zaa qubee ergisaati. Zaa irraallee jecha ka'u hin qabnu jechuudha. Itti aansinee qubee dachaa yookiin qubee cimdii ilaalla. Qubee cimdii keessaa chaa barachuu kan jedhu keessatti chaa asitti galtii daa'ima barachuu jiru asitti agarsiisa. Dhadhaa kan jennuun kana. Dhadhaa asitti godhamee kaa'ameera. Nyaata dubartoonni Oromoo nyaata gosa adda addaa asitti agarsiisu jiran. Kophaa jechuudhaaf paa jecha of keessaa qabu agarsiisuudhaaf ture. Shaashiin kan dubartoonni mataatti maratan kana. Tsaa qubee ergisaatii. Tsaallee qubee irraa mataa isaa irraa of danda'e hin qabnu jechuudha. Tsaa qubee ergisaatii. Finfinnee jirraa galatoomaa hanga mata duree biraatiin walitti deebinutti naga nu ta'a. Fayyaa ta'a. Yeroo gaarii.